Haalu jiranii. Nama lamaa seeranii. Eh gartee? Takka akka tolte? Wanni kana tolteef laal akkuma arra bareechitan kanatti tawliitis bareecha. Jaarsi du'us akkuma hiriyaa teessanii bareechitan kanatti kanuma rabbi Gurra jala kaadhu harka. Harka ee gurra jala Maasha kaadhu. Allah qabrii jechuun akkana laal dur keessa taa'anii akkana godhuu. Rabbi namayyuu ho'aa bareechu. Yaa Rabbi naaf isa kana bareechi. Rabbi si haa bareechuuti. Amiin. Fayyaada. Silaa wanumaa isin dura du'aan abbaa keessanii Rabbi na dura Adoo isin jiru Rabbumaa ajjeesini beeka. akkanuma naafis bareecha. Fayyaa rabbi si haa kennu. Maasha Allah wallahi. Fayyaa rabbi si haa kennu. Nooleen akkana qotti laal. Wulii manguddoo qara qabriin Fayyaada. dhiyeesse. Laal amma qabrii fixanii miti. Akkasitti xiqqisoo jira. Qabriin har'a maasha Allah. Dhiiga. Eh? Amma jammaanii Eh? qabrii fixan fayyaa rabbi si haa kennu. Xiqqisoo obsaan. Hangaa janaazaan jireetuun dhufte. Hara jirti. Obsaan xiqqisoo eeggadhaa jenna. Suuta suuta biyyee. Suuta suuta. Suuta. Bara siin haa jeeti. Kaakasha lama ol ta'e.